fi maal irratti shakasheetee lafa keetti kana jechuudha. Isin meeshaa manaati. An dhalaan akkas akkas bakka abbaatti na bira hin ergatin ishee. Wallahi lazim ergatin na bira. Qinxiraamu. Wusha. Beeka jaalladhu. Wasaka. Amma yaani akka keetitti bakka jechuun ofii achi viidiyoo jalaa gorta. Wallahi lazim ofii viidiyoo jalaa gortii namaa waa jetti jechuudha. Ta akkanaa tana otoo qaamisii gulumatti rabbi namatti jaraa lolan. Ina wanni hin beektaniimi doobbii wayita roobni roobe takka gara kosii kanarraan jettee yaattu takka. Wallahi shif cigariin isii jechuun kiyyoona jala kanaan bakka akkatti jedhee kam arga kana. Waslaatta silaa viidiyoo bantee mirga guutuu sii kenna ture. Wallahi waan barbaadde na gaafattaa suuta taa'ee sin galchu qanxiraamu. Ati silaa bareedde yoona viidiyoon kee addunyaa kana baxabaxe wal ga'e silaa wasak. Kana ijoolleen irra teettee barakkatte jechuudha. Lubbuu jedhaan irra nagadira akka foon kaangaaroo irra teettee dalagataa jirti. Garaan kee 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 Wasak akka warra kaanii waan garaan asiin kara jechaan irra taree gara kaaniin immoo hedduun dubara tartee takkalaa iska taa'inu mulu mulu wallaahi hin bareedan jenne. Boqqolti osoo bareeddee waan ammaa as bahi malee as baata gara laafoo eebaa gaarii miidiyaa kana sodaadhalle. Wanni viidiyoo ba'u sun dhoogu ijoollee keenya waan sadii dhageeffadhu sitti hima waan sadii qofa. Wallaahi laziim qasama billaahi shamarran keenya wanni viidiyoo ba'u si dhoogu waan sadii. Tokkoffaa fokkattuu yoo taate fokkattuu taananiin duutee baddi malee as hin baatu. Okay? Lammaffaa as ba'uu dhooggu. Dhugamaan dhugatti paarsantii dhibbarraa dhibbatti qoy malee sinaa isaa xiqqisheesi wallaahi paarsantii dhibbarraa dhibbatti sodaa rabbii yoo qabaatte hin dagannu kaatanallee dhibbaan dhibbatti sodaa rabbii qabaannanii hin baatu shamarran. Sadaffaa shamarran salmaa fi birriin namaa liqaa kun bitaa mirgaan irra guute wallaahi tana murta malee hin baatu. Abada hin baatu. Kanan amana. Warri amma karaa gubbaa deemu akka dhadhatee deemu kun shamarran kanatti agartan. Ila akka dhadhattee shamarran deemtu kana rabbiin isin qabe qasamal billaahi. Ijoollee akkasii san osoo jarri miliyoona isinii kennite ittiin kalaayinaa. Warra iskarpee kadhatee deemu tokko hin jiru akkana. Shari'aa fi miti jedhu sun. Akka ati fuula jaraa laaltee hin beekne qotu. Intala wayita badhee harreen haadha si gixxim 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 itti godhu isiin immoo tinqaa fiidee abbaa kortu. Wusha nee likiskisa takkitti daraabe miidiyaan kun guutuun us jedhinaan hin jenne ligidooftuun ekkoon namni miidiyaa kana raggaxaa bakka amma jiru kana ga'e ana tokkichaa badha anaaf ana tokkichaa. Wusha. Akee eenyu argadhu sin jedhe ligidooftu. Silazii ati amma carraa sadiin kana keessaa takkitti ma qabda. Yookaa Salmaan qabalee guutuu waliin geetti liqaan birrii namaa sirra guute. Yookaa fokkattuudha. Fokkattuu itti fixu. Wallaahi lazii fokkattuu keessallee ila. Ta ilmi namaa kun jechuun wayita asii ittiin haasa'u bakka hin jiraa miti 50 naqatee wayita isii bira ga'u harkaan qabatee kakatee biraa ba'u. Ka sadaffaa immoo jechuun ka sadaffaa aara fooloo osoo hin godhin irratti kolfuun dhokko illee miyuutis godha kottu carfii. Ka sadaffaa suni namni hunduu hin beeka jechuudha. Akkasiimi sii ta'ee amma qinxiraan qo'e kan dhaqaa tiktookii kee bira. Oo makiyya sijjamma namni maqaan makii kun jechuun shallee warra bulkaaba maqaan kee akkasii noormaaliin shallee itti fixaa jechuun warra bulkaaba namni maqaa shallee namni maqaan makii akka beekta dhiraa sun yaa qulaallaan dhageeffadhaa hin baratan warri niitii maqaa makiyyaa makiyyaa qabdan dhageeffadhaa. Mee namni jaartiin teessoo akka fuudhee maqaa makiyyaa amma jechuun kijibaaf dhugaa kiyya addaan baaftan. Yaa godhee ati yoo uffata onlaayinii gurgurte yoo uffata aadaa uffatte yaani ana jechuun fuula hin gootu amma sirraa kaasa miyuutii barreeffadhu waan barbaadde. Mee warri jaartiin teessan maqaan makkiyya irraa ka'u. Makillee haa ta'u makkiyallee haa ta'u makkollee haa ta'u rakkoo hin qabu. Dhiifama bakka warra walii hundaa dura jiraatan yookaan kan jaartii teessan akkas irraa ka'e rakkoo mitaatti hin dhaalina. Miidhagina goorillaa jaartiin qabda moo? Okay, na dhaggeeffadha. In tilmaamtan. Naannoo keessan keessatti tilmaamtan. Jechuun kan amma na arrabsuu maaliif akkas jedhe osoo hin taane isillee dabalatee in tilmaamtan waan mana keessatti jiraattan. Inni እኮ በጣም psychologist ማን እንደሆነ አሁን ትረዳላችሁ warri qabdan. Okay? በጣም psychologist መሆንን ትረዳላችሁ። Okay? Dubartiin maqaa makkiyaa lafa kana irratti style isin agarsiiftu sitti hima awwala. Awwala adaba qabeettiidha. Bakka አይደለም nama naamusa godhu jechuudha. Lafa kana irratti beeki wayita karaa deemtu. Okay? Lammaffaa irratti tokkoffaan amala qabeetti yookaan adaba qabeettiidha. Lammaffaa irratti immoo jechuun nama kabajaaf jaalala namaa olitti namaa qabu fakkeessitu. Wallahi an akkana, an akkasii, wallahi nama tokko kan jiraatu an akkasii qabii ganna dhiisi. Okay? Sitti maa jira qoy kaayyoon badaadha jedhe. Dhaggeeffadha. Maa muddamte sila waa saayikoo na keessaa fixaa dura. Goddanyaa keessan illee taatu jaartii keessadha jechuun maqaa nama tokko meeshaa hin godhe gin saayikoo na keessaa fixaa. Okay? Bakka nama gaariif gooti. Sadaffaa irratti immoo mufachuuf gufachuuf daqiiqaa ittiin fudhatu. Homa xiqqoo. Namni silaa garaa bal'ataami. Jireenya lafarra sirriitti baay'ee kan warra fuudhatan jechuudha. Wallaahi mufachuu fi gufachuu illee isii biratti በጣም simple ነው. Ammallee nama waa zinaa dalaguu miti jaarsuma ofii hojii lafarratti beeka. Okay, lafarratti. Nama waa zinaa dalaguu miti jaarsuma ofii wajjin waan taaftaatti beektu hin fakkaattu. Haqa jechuun haamila hin cabsinu kan maaliif saayikoodha waan isinitti himaa jiru tokko yoo ta'e fudhattanii yoo hin taane hin dhiiftan jechuudha. Qoyil waan kana xumuruu sii wayyu ijoolleen hojii si waraabdee waraabbatanii qoy daqiiqaa. Nama jechuun zinaa dalagu daqiiqa takka hin qoylu. Daqiiqa takkaafuu nama dalagu hin fakkaatan. Dhugaa lafarra jirtu kana fakkeessummaa gabaabaa jecha takka ibsinu fakkeessummaa jedhama kun. Garuu jechuun wallaahi namni akka isii wayita godhamu xaaraa manaa kana tuqu hin jiru. Warri jaartii akkasii qabdanii beektan xaaraa ila hunda manaa kana ciruuf ta'edha. Maraadhuu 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 jetti bakka. Faranji style. Warri hojii raftanii beektan takka jedha. Lammaffaa dhokattee waa hatu baay'ifti. Dhiira kana dhokattee dhokattee dalagallee rakkoon qabdu hin dalagatti. Dalagu irratti illee cinqiin qabdu hin dalagatti dhokattee hanna baay'isti. Okay? Sadaffaa irratti isinitti himu sadaffaa irratti dhoysaa waan isin dalaydu nama gaarii of fakkeessitee dhoysaani baxaamitti nama kaanii walitti si buufte allaqe. Warri saahiba akkasii qabdan hin beektan warri maqaa makkiyaa ከዛ በኋላ warri immoo jireenya mana keessa wajjin geggeessitan alga irratti hin tilmaamtan, warri immoo jireenya hawaasummaa wajjin dabarsaa jirtan jechuudha. Jireenya hawaasummaa jechuun bakka du'aatti ol arguu dandeettanii, bakka sargiitti ol arguu dandeettanii, anything bakka feetu ol arguu dandeettan. Waan ijaan agartanii fi waan sammuun keessa madaalte keessa wal bira qabdan jechuudha. Amma tun akkamii nama gaarii of fakkeessiteemi? Qo'ee kaas ilaalame. Hin bareedetti kun suuraan keetii? Suuraan gubbaraa kun keetii giiftii? Kanumaalee bareedumsi kemee natti himi. Amma ati hin bareedaa jetteemi? Yoo suuraan kun keetee jechuudha. Badeegaa akkasitti waa jettu immoo gabbarri aadaa arsii hafuu hin qabu. Osoo jira osoo hafe iyyuu inni si fuudha kootu sitti makaa nama amala kee. Fuula kana xiqqishaatta mirkana kijibduu itti fixxuudha qabadhuma. Ija kana keessatti tattartee hidhii kan akka taatemi shallee number oneidha. Silaalaa isaa jira amma warabbul kaabaa dura silaallee shallee number oneidha. Ta ibiddi itti qabate sanuu ila hin qoorfattu jiidhaatti darbi tattarteeni. Okay, suuraa dhaabbataa hin qabdu kaa. Suuraa dhaabbataa hin qabdu. Amala keessi maraa beeki. Kunoo isii tana laa. Ah. Kunoo. Kunoo isii tana. Suuraan dhaabbataa hin jiru kaa. Suuraa kana laalee hasaara beeki. Keetaanan hin qabadhu tolchi. Okay. Kanaan alatti amala kee akka hin himne suura Halimaa welcome. Suuraa kee guutuu akka hin himne kanaa gadi waan laalu jira. Naannoo mudhii kanaa fi hudduu kanarra waan laalu jira. Waan namaa himuuf. Okay? Walumaa galatti immoo hin bareeda ka jetteef qasharaadhaati. Okay? Qasharaadha. Akkamittuu naan jette dubartiin fuula kana okkana jennaan inni kana hundaa miti. Gara boodan nama jibbisiifti. Dubartiin kan fuula kana buskot jette wayyaa jira. Anillee kana hundaa miti. Agartanii istaayilii kana la. Akkana jennaan akkasii yoo taate dubartiin rakkoo hin qabdu. Warra akkana jedhu kuni beelli dhufnaan, dullummaan dhufnaan, lolli wayii dhufnaan wassalaama. Waan itti garagaltuuf hin jirtu. Ana marribaa ka'ee bifti wallahi isaa wayita salaata kana ka'ee. So fokkattuudha waan bareeda naan jetteef si deebisa dhaggeeffadhu kaa. Isa lammaffaa immoo jechuun billaa aleek awwaan tokko sinitti himu አንዳንድ ጊዜ ወንድነትን ይሄን ከርገተ ኩን ኢሉ ዲቆኔ ገደን ሰሙ ከብሮቲ singal chobibti kakattee viidiyoo miyuutii sirraa baasa kakattee viidiyoo hin bayotte wallaahi billaahi rabbi haadhatii jala naa dabarsu viidiyoo hin bayotte si galcha yookaan kun miyuutii sirraa kaasee jira sin galchu koomantii barreeffadhu koomantii badaa barreessinaan immoo laala astaayitii sitti isaa deemaani koomantii kee yeroo takka miyuutii godhaa waan itti barreessiteen dhabama gin sitti cimsaa deemaan አንቺ ቅንጥራም በጸባይ ነው ወላሂ ቢላሂ ቪዲዮ hin banatennaa inni si galcha. Okay. Dhageeffadhaa kaa. Amma waan dhiirarraa addana godhu isinitti himuan. Ka dhiirarraa addana godhu. Okay? Fakkeenyaaf namni wajjin mana keessa galaa turrellee as keessa hin jira wanni biroo dhiirri hundi gochuu danda'a. Ani jechuun dubartii akkas waafitti laqaaleexee akkas gootee akkas gootee akkas gootee as laqaaleexee achi laqaaleexee deemtu kana warra bulkaa baaf wajjin jiraachisu. Fakkeenyaaf abdii mucaa kana beektanii miti. Chiikii tiyya san wajji galaa turre isa kana lakka soba hin qabne. Adiyan ol baasee isin aartan san mana tokko galaa turre yeroo san naaf inni jechuun kun. Gaafa ani takka jedhee ijaazaa buusu hidhiin isii kun hin mul'atu. Hugurimaan hugurimaan okay hugurimaan jechuun erga kaasirraa ግን በጣም ምርጥ ሴት ናት። ቤካ akka keessan kana wasaka ijoollee የሆነ ልክስክስ ጥንባ ምናምን አይደለም። amalli isii mana